wiru. Wait. Wait. Way baganaaf jiraattan wallahi baganaa jiraattan baga isumman qiyyataatan baga maalummaa qiyyaa baganaaf jiraattan naaf jiraadha ammallee ummata hayyu jaan jaasoo jechuun safaadhaa seete aboo ummata hayyu himadduunis gosatii hiise baga isumman qiyyataatan wallahi baga taatan gosa himaddu goota duraanuu goota hayyuu gosti way mana hirriba kaase ummata qureeshoonni yoo baga taatan himadduunis wallahi teessan gilaafi kaa guys gilaafi anjachumaa ofiisin hin qabu wallahi la'aasi gilaafi qombaate guddoo robbisni haa baga isuma kiyya taatan gin wallahi baga taatan way gosati bagan daladhe wallahi la'aasi way maal darbanii as gaangin way gilaafi kaa guys follow naa godha lubbuu gilaafi follow naa godha hunda isaanii follow naa godha way jeje rooba yaa eessumman koo essay jahan jaarsoo jeeme jahan ni dandeessan dhuma maal darballeen jawai darbanii fi dhuma ha ni dhume fooxaan irraa beeku yaa ni tolfadha dhume footuma way bocha gijjatta way taasiyaa nama irraa du'e yaa gosati fideeti laa ilaaha illallah muhammad rasulullah dubbii profaayilati inash qaabbatiin profaayil wanni jettee duraan wanni godhattee jirtaati mana fidera zaman kurban takka profaayil wallahi ni godhadha jee annin godhadha wallahi jee wallahi ninja no wallahi nin godhadha atiyo wallahi ni godhadhaanis yaa rabbi khiyana family dubbii eenyummaati nama takkas gubbaa godhatuun fadha yoo dhufattanii azzara jiraatanillee ol baha yoo gubbaan alaaruun jiraatanillee jala gabbaa maanis sheerraa godha guys taaptaap godha hundi keessan taaptaap godha maanis FM hundi keessan dubbii eenyummaati dubbiin tur torbaan takka profaayil arra guyyaa maali guyyaa isniin qabadha guyyaa akka arraa haati guyyaa October 29 thank you FM yes FM is here dubbii eenyummaati dubbii lafee dubbii sirnaas dubbii biyya torbaan takka hin dhaqabadhu ani ishii profaayil irra kayyachuu family miliki eegaltanii jiru rakkoon qabu taaptaap godha abdii niin jee mataan owistan auzubillahi min shaitaan jiru ababaa kanaa gisee ababaa shan subhanallah ababaa shan namni biroo ababaa shan family wayo thank you my fam bakkees thank you namni biraa lama kana man dhaqqabne natti hin godhina dubbii jajjabdu thank you obsi gisee taayimingiin shanfaa hafifatti kannaa please namni tokko abaaboo namni biraa dubbii jajjabdu thank you Haro thank you Guutuu Sadin baay'isa amma gaawallatuun qaamni inti na dhukkubeen sadin baay'isa thank you my love
شيطان رجيم سدين بايسة ونادي سدين بايسة بيجند عندك موفينا فقط دير فيلمي ويتك وي لبو معلومات إني سلا سي ديما سي أتي سامع كسمة توجد زميتين كنا جتات سامع كنا دراني كم زميتين نتا بتاعنا نجزء موامي جزء دبي بكاني بانم تبجر جمال لبيت هذا ما نما تبى أسرع كيف درجي تبى جدا موجي تبني تبى خد سجل سموه تكون موته تكون نادر دي أن خد سجل يون سموه تبني والموني بقى جدا ما تبني نيجايو جنامي تكون نيجا بقى وما بنتي هاي دركما تبى سديت ما تبى تكون بانني hangati motu carra si eguuf hanga namni si moosu si dhufu taa'ee si eeguun qaban. Si dhaggeeffadhe na dhaggeeffadhu. Gabriinuu si na dhaggeeffadhu si dhaggeeffadhe. Ayyee buquqa. Akkami buquqni nuu si dhaggeeffadhu arraba jala buusini. Yookiin jala buusaa bullaa. Dhugaa akkasi namni ni dadhabaa kasi bira jirus ni dadhabaa ta'eef ni deema. Ni deeman sirriidhaan. Walaakin gingilcha namni akkasitti moo eegalte akkam gootanii beektaa? Gizeeni if dura tana booda tamnin si hojii taphadhu carraa kanitaaf carraa sadeen si kan jettee itti dhaamta nama san na dhageeffadhu carraa sadeen sa kan teebsanitti yoo isii iddilii si moo hin qabaanne oduu sirraan aari ana yoo na tees nama biroo yoo tees yaada bareedaa nan furan biraa baataan maaliif namni gizee qixaadhamaa dhufu ni aara miira keessa gala itti himtee tapha sadeen si hojii taphattee biraa sadeen taphachiistee dhagee jechaati jette kana itti naman nin furadhalle dhugaa waan sirrii jette walaafi nama tokko gizee hojii taphattu amma fakkeenyaaf tapha hedduu hojjaa taphan kudhan fa'a kudhananuu yoo nan simoo'e atis mo'amuu kan keessan ilaalte tapha tokko mo'amuun ni ulfaatti dhugaadha nama dhagaama kudhananuu mo'amuu kan keessanitti bakka arran tana mo'amee humaan qabu yeete namni si hojii taphatu kunis fudhatuu qaba yoo ati qalbiin gaariin naan fudhanne taphni biraa sadiyoo namoota aran baatu. Barmaagale naaf galee gin carraa kannuuniif ati irraa sin jiru ba'a buufattee jirta namni sun carraa isaatti fayyadame yoo simmooni bakka teessee eeguu hin dandeessu deemuu qabdaan akka kiyyatti illee si galee carraa hoggumuu duroo sanii akkasii miti gaa tapha kophaa taphattuu fi tanamaa hojii taphattu adda adda hojii. Gizee kophaa taphattu yoon si biraa beelle atis booruma gizee hojii taphatte ana biraa baatee ofeeti. Yuusi? Zamme anamma ka kiyyatti anamma yaada kiyya si ibseetiin jira atis yaadni keessanii sirraa fudhadhee kiyyaas yoo dandeesse fudhadhu yookaanis laashee jee haraa gabaa. Ammoo ati maaltu si yaade? Amma tapha dhumaa taphannee adda baan tapha tokko qofa tokkicha kana. Waa rabbii kiyyaa nama Aye. Taphni dhumaa. Aye akka makiinaa bokkolaa qibsiteetti njiin tapha dhumaa taphannaa naaf adabamtaa siif hin adabama tapha dhumaa last game. Yaa Rabbii adabbiin maal irratti hundaa'e? Adabbiin dura faamilii ilaala faamilii ni jirtanii dura faamilii irratti hin to'in. Family girtu girre yoo janneen eegal maaliif adabbiin tapha kanaa gurguddaadha ni beeka akka tapha dhumaa waa'ee eenyummaati. Diggalli argate inna qofitti habatan inna inu diggalli yoo sitti ergeen lakkeen ergu jira maal naan jedhe beektaa? Distii naan jee moomaan naan jee gurbaan bar mucucuk mana godhaanis qofleetuma biraa deeme abbaddanga akka ergata. Himadhu adabbiin maali himadhu. Dura qoy giftaroonni wallaahi namni takka na jalanii jirtan. Ambar konfidensii kiyya kana namni ni jirtan hin jooban. Kun akkasii miti. Konfidensii yoo ta'e konfidensii bar dila gargaraati isin garsiise. Miskiina wallaahi. Namni tokko hin taphatiin jee takka nin qabadha kanas. Giftara dhaga'uun dirqama.
Yes. Tapad namni tokko dubbii jajjabdu kaabichaan nooje. Rakkoon qabu anis jaarsi tokko guyyaa takka numa dhufa. Hinjeen amma komantii iyyaatiin ammoo ni komantii isin iyyaatiin anis guyyaa takka kadeeme kun kayoom akka dhufuuf hin beekne kun numa dhufa. Numa dhufa gaafa sana ni sandiisu isa sana. Hai gaafa ta'eef hin beekne himadhu. Goja. Yaa Rabbii xiyya qixaan ni maali ture tusoo. Qixaa irratti hundaa. Akkana dhagamu nu godhin qaalicha nuti ergaan waliin dirqisi biraa baane uleeni. Hai. Hai maali oo? Taphatiin jee. Mirga keessan akka moomtee yaadigin. Akka moomteetti kanamta kana biran. Anuma akkana kanan hin feene. Akka mooyeetti ni zaaban. Maal joo jira dhiirri? Maal qoon namni kana godhatu kun? Badhe zammee wallahi bee rakkoon qabu. Akkatti kabajaan deemuun hin jirtu. Wallahi ammallee kabajuma bargin ammoo hin jiru. Ani maaltu dasna jaana beeta wallahi zammee namta kana jala hin jiru. Wallahi laasi. Namaa miti bar. Si jala jiraachuuf dhabuu miti. Hayyee maali fire? Kullaan kabajaa faamiliiti. Faamilii halkan kana guutuu push na goote. Gartee namni ni deema faadha. Amma gizee isaan deeman kanatti eeggadhee dhufee an tapha eegalee isaan xiqqeessa faru warra diraamaa akkana push na godhu jiru kana faamilii tana kabajaa isaanii jala tuquun faru. Okay. Let's go jaanii jiran. Dhufan gaa maaliif diddee gaati? Diddee. Simaanatti erga kun. Uff yaa Rabbi na gargaari gaan naman qabu yaa Haaliqa xiyyatummaan nama na fideti yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Wayyoo eenyumatti hin sheer godhadhaan kun namame. Ay miskiina wallahi laazim. Kana moo waa quban qabni. Guys family wanni beeku qabdan. Waan cafaqamaa bulansanii. Qixaanni maali dura durso taphan eegalin. Qixaanni maali? Qixaanni ni jiraata badhu malee nama biroon agarree qaalicha nutti hin erginu nu dhiisi dirqeensi biraa baanii hayyee. Taphni faamiliiti. Faarsite faamiliiti heragatta. Maali? Faamiliiti ya faarsite faamilii tanteen ni ragatta waayinan jisi waayinan godsi adabe fudhatta. TikTok is cuftee baata. Waay tuna dabbii jabdu bo. Amma nama takka harkutti hin jiru. Akkatti itti seeneen abadan faamilii itti yana rabsu. Beetis hin faarsu. Maaliif yamaanumatti guddaa nu taphni faamilii kun tapha jajjaba. Maaliif warra dilaa jiraata biroo naa kanuu ni dandeessaa? hin danda'u. Kabiroo kana malee. Hin danda'u. Ammoomee wallahi an abadan moomu san hin danda'u. Anis akkasi amma dubbiin akkas taate laa dubbii jajjabdu. Wayni jirraan ta'e oomiiti sin. Yaa Rabbi xiyyaa. Yaa Rabbi lolaa jabaa tokko lolaa namni joosan naa fideeti. Si jaarsi kun eessuma jira qaallichi kun eessa badee yoom dhufuu deema? Hai maal jechuudha? Ana boo mataa na dhukkubsee boo yaada na neeti dubbiin tun akkam. Eeguun ergee wallahi je yaa boo wallahi billahi faamilii tiyya rabsuu hin danda'u niin ergaa. Niin ergaa arrumallee taatu ni jira naan jaamee hayaan faamiliin qabu jechuudhaan baadaadha idaanu idaan namummaa hin qabu duwwaa idaan ni jirraa yoo ittan. Torbaan tokko profaayila na godhatte takka ana. Wayyaa Allah. Adabbi konsita
torbaan takka profaayilati. suurati. Hinjiru na jabar hinjiru. Maal jechuu Haye. Torbaan takka profaayila kiyya suurati. Yaa Rabbii kiyya nama tokko na fititi. Okay. Profaayila si godhatudha. Mana kiyya jalaa bee qaallichanati. Mana kiyya jalaa bee zammee. Bee mana kiyya jalaa. Bee mana kiyya jalaa mana keetii buloo kana goote. Mana kiyya jala jirta. Eenyu? TikTok birati. Warabbil Ka'baan jiru. Hayya zammeerki. Tokkoltu walallaa. Kooytu. Moo'us Rabbii jira. Nin adabama firra. Wait. Dawwattee muudis qaba jirti. Eenyutti dawwalee? Duuba sitti naasoo jira. Eenyutti dawwala? Kun ani nama maasi? Hin taphatini. Rafu jira faanaan jaanii besanu. Aboonni ati yoo milii qaamallee irrii waan ka'in qaalchan. Weetii maali? Sirkiina teekstii wanti taphatanii? Duba ergi haa duba an ergi siin jeemi ergi haa. Geemi ergi haa. Gizeen sitti ergine inqee waltu. Profaayila suuraatii torbaan takka godhatta. Ani siyoon simoo akkasuma godhattaami. Yes. Yaa Rabbii kiyya nama